Haa ta'u, bakkeen nagaa haa ta'u, eedee haa barbadeessu, dhukee haa booressu, maseen naa deessu, deessuu naa hobbaatu, ifkataa naa horu, nagataa naa buusu, qotataa naa kuusu, waaqni waaqni hancaamii gogogsu nu haa baasu, arroobe tortorsu nu haa baasu, biyyi keenya nagaa haa ta'u, waaqni dargaggeessa kana dargaggeessa milkii haa godhu, dargaggeessa sarbaan damaa haa godhu, waaqni wal bira oolchee haa bulchu, waaqni wal bira oolchee haa bulchu, xinnaa nu haa guddisu, guddaa nu haa bulchu. Amma immoo aadaa Oromoo tuudhaarra aadaa kana waaqni nu haa lalisu, waaqni nuuf haa lalisiisu, waaqni nu haa lalisiisu. An kana jibbu nurraa haa qabu, an kana jibbu nurraa haa qabu. Waaqni immoo waan bulchumaayyuu dargaggeessa kanaaf yaada haa kennu, jaarsaaf akka abbaa ta'amu, waaqni wal bira oolchee nu haa bulchu. Biyyi keenya nagaa haa ta'u, biyyi keenya nagaa haa ta'u. Ammas Oromoodhaan aadaa keenyaaf ta'arraa waan biraan beeknuuti. Ammas aadaa keenya kana waan nu haa guddisu, aadaa keenya nu haa guddisu, an guddata wajjin nu haa bulchu, an guddata wajjin nu haa bulchu. Hundumaaf waan yaada haa kennu, durba taanaan dhiira taanaan waan iddoo tokkotti waan nu haa jiraachisu, waan nu haa jiraachisu. Nuti jennee waan naa jedhu, dubbataan nama haa ta'u, itti guutaa waaqa haa ta'u, gadaan gabbina. Goomattuu nu gidduudha cabse. Raafamtuu nu keessa baatu. Hawaasa Oromoo baga ayyaana masqalaatiin nagaan isin ga'e. Baga booruu nagaa keessanii coosaa ta'aa nagaa keessan isin jenna. Ayyaana gaarii. Yaa Waaq, yaa Rabbi, uummataaf isa nyaannu haa ta'u, yaa Waaqayyo, dhuma nagaa godhi. Bara garee immoo kanarra nama lalliseetoo, bara garee immoo kanarra guddatu nu haa godhu Waaqni. Rabbi xinnaa kana nu haa guddisu, guddaa wajjin nu haa bulchu. Dhibaayyuun kun dhibaayyuu nagaa haa ta'u, dhibaayyuu nagaa haa ta'u. Nuti jennee Waaqni haa jedhu. Jiraadhaa gaafa fayyaa argadhaa. Eenyu jenneera kun. Mattuu keenya ilaa akkana akkanatti gadi ishii nagga. Kanuma.